Ummanni Oromoo tokkummaadhaan injifate. Hanga har'aas tokkummaadhaan iddoo kana ga'e. Qabsoo har'aa gaggeessaa ture keessatti tokkummaa isaatu bakka kana isa dhaabe. Nurra ga'ee dhaabachuu isaarra hin jiraatu tokkummaan kun. Gara fuulduraatittillee tokko taanee wal bira dhaabbannee akka gaafa buqqaatota deebisnee ijaarrutti tokko taaneeti wal bira dhaabanne sanitti gara fuulduraa qabsoo uummata Oromoo gaggeeffamaa jiru kana keessattillee gahee mataa kennaa kan bahuu dandeenyu, injifachuu kan dandeenyu qabsoon kun bifa amma jalqabe kanaan firii godhateetiin bu'a dhabeessa akka ta'u kan gochuu danda'u nu kanas kan gochuu dandeenyu tokkummaadhaan tokko ta'uu qabnu, wal bira dhaabachuu qabnu, seenaa amma jalqabne kan dhiigiidhaan waan hojjenneetiin ifatti agarsiisaa jiru kana gara fuulduraatittillee irreen kenna waan hunda irratti. Utuu asii achi addan ciccitin, oduu sababa walitti hin baay'isin, saalaa oduu waliin fooyin, wallaalaaf beekaan kennallee tokko walii taane, irree keenya jabeeffannee, tokkummaa keenya cimsannee, seenaa gara fuulduraatittillee barraa'eetiin bara baraan ittiin yaadatamnu hojjechuutu nutti jiraata. Seenaa bara dheeraaf dhaloonni kanaan dura darbe seenaa mataasaa hojjetee darbee jira. Gootawwan qabsoo uummata Oromoo keessatti yaadannu hedduun isaanii seenaa mataa isaanii seenaa dinqisiisaa addunyaa irratti ittiin boonnu mataa itti ol qabannee deemnu oromummaa kennaan ittiin boonnu hojjetanii jiru. Dhaloonni har'aallee hayyoonni har'aallee warri barannee roofii hin jennullee seenaa kana seenaa mataa kennaa daddaballeetiin hojjechuu qabna. Kanaafuu nama seenaa hojjetu nama seenaan yaadatu nu haa godhuun jedha. Dhumarratti keessattuu ijaarsa manaa kanaan akkuma duratti jedhe waan hin dagatamne hedduu arginee jirra. Manni kun kan ijaarame ji'a sadi keessatti mana 1,300 ol ijaarra. Kun tokko waan taaneef waan wal gargaarreef aantummaa uummata kanaaf qabnu waan agarsiifneef. Amma immoo ijaarree jirra, baafnee jirra, itti dadhabnee jirra, waan seenaan ittiin nu yaadatu hojjennee jirra. Hawaasni kun bakka kanatti galee jira. Kun gammachuu guddaadha. Ifaajeen keenna bu'aa argatee jira ittiin boonna hundi kennayyuu. Haa ta'uuti uummatni kun ammas gadi dhaabachuu qaba miila lamaan. Mana ijaaruun galma keenna kan dhumaatii miti. Manni ijaarame namatu keessa jira. Namni kun uumama rabbii ta'ee nyaachuu barbaada. Akkuma uffachuu barbaada. Waan baay'ee isa barbaachisa. Kanas kan guutuufuu qaba ammallee nu uuma. Numa qaba manni kun. Nu qabaaf nutti gale. Uummata kana maatii kenna godhannee maatii borullee waliin jiraanne maatii dhiigomaa kan yoo rakkatu bahee nutti dhufu kan yoo rakkanne baanee itti dhaqnu kan yoo beelee dhufee nu biraa nyaatu kan yoo beelofne dhaqnee biraa nyaannu goonee irkoo taaneefi dagalee jiruuf jireenyaa taaneefi uummata kana bira dhaabannee nuukuun tokkootu itti dhagamin akka aadaa kennaatitti akka amantiin kenna nu ajaju sanitti uummata kanaaf dagaleefi irkoo jireenyaa haa taanuufiin jedha. Dhumarratti wanti natti dhagamu gammachuu guddaadha. Dhugaasin hin jedha siniin booneera. Oromoo ta'uu kiyyattillee boonee jira. Oromoo ta'uu kiyyaanillee boonee jira. Lachuu wal makaadha. Oromummaan nama boonsitis nama boonchistis. Gaafa miidhaan namarra ga'u nama boonchisti. Gaafa sabni qabsaa'aniif miidhamu nama boonchisti. Sabni dhufuun deebisee yoo raajii hojjetu, yoo rakkoo gammachuutti jijjiiru, yoo rakkoo furmaatatti jijjiiru, kana caala wanti nama boonsu hin jiru. Ganaa seenaa hojjanna. Abdiin kutatinaa. Hanga har'aatittillee tokkummaa kennaa fi heddummina kenna seenaa qabnuutu bakka kana nu kaa'ee jira. Bakka kanaan nu ga'ee jira. Qormaata yeroof dhudhufutti harka kennachuu hin qabnu. Qormaata ija afaanuu deddeemutti isaan mo'atamuu hin qabnu. Onnee mo'atamuu hin qabnu. Wanti hundumtuu yeroo isaatitti ta'a. Gargaarsa rabbiitiin immoo qormaanni ijafatti nu tuulame hundumtuu hin badaa. Ulfaadhaa galatoomaa isin hin jedha.